Odu gammachiisa hawaasa Oromoo biyya Kaanadaa fi olloota isii jiraatan maraaf feestivaaliin heritaajii waggoota 46 dabraniif magaalaa Edmonton keessatti gaggeeffamaa kan ture yoo ta'u, biyyoonni 85 olammoo irratti hirmaachuun aadaa, afaanii fi eenyummaa isaanii addunyaatti mul'isu. Marree tattaaffii fi qabsoo yeroo dheertuutiin booda hawaasni Oromoo magaalaa Edmonton Oromiyaa bakka bu'uun yeroo jalqabaatiif akka biyyattiitti irratti hirmaachuuf qophii isaanii xumurachaatti jiru. Ayyaana seena qabeessa Juulaay 30 hanga Agoosti 1 bara 2022 tti gaggeeffamu kana irratti aadaan nyaataa dhugaatii, aadaan sirbaa akkasumas wantoonni eenyummaa Oromoo fi Oromiyaa calaqqisan ni dhiyaatu. Manguddoonni, hawwan, qeerroo fi qarreen magaalaa Edmonton ayyaana guddaa kana irratti Oromoo fi Oromiyaa guddisanii mul'isuuf sochii addaatti jiran. Kanaaf Oromoonni biyya Kaanadaa fi biyyoota ollaatti argamtan yeroo boqonnaa yookaan vaakeeshinii bara kana magaalaa Edmontonitti akka dabarsitan hawaasni Oromoo magaalaa Edmonton kabajaa guddaan isin afeeram. Huccuu aadaa keessaniin faayamaa, bareedaa kootta guyyaa seena qabeessa kanan wajjin dabarsaa. Oromoo fi Oromiyaa addunyaatti waliin haa beeksifnu. Horaa bulaa deebanaam. Galatoo.